Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuune, akkam jirtu ilmaan Oromoo? Baga jiraattan. Hordoftoonni chaanaala kiyyaa akkasuma peejii kiyyaa, baga jiraattan isiniin jecha. Har'a keessummaa tokko qabna. Keessummaan tokko obboleettii keenya. Ammaaf obboleettuma keenya jenna, gara fuulduraatti waan taatu hin beeknu. Baga nagaan dhufte jechaatuma. Mee obboleettii keenya, egaa namni duniyaa kanarrattis waan kadhatu qabaa. Fuuldurattis akiraattis waan kadhatu qabaa. Mee addunyaa kanarratti maal Rabbiin kadhatte, maal jaallattame? Jireenya addunyaa kanaa irratti, yaa Rabbi kiyya, waa lama qofa nan dhabsiisin. Lammaan suni maal inni mee? Tokkoffaa, masaanuurra jaarsi kiyya na haa fuudhuu fedha. Lammaffaa, jaarsi kiyyallee narratti haa fuudhuun fedha. Maaliif, sababaan isaa hoo? Fakkeenyaaf, ani heerumee jaarsa kiyya waliin gammadee jiraachuutti jira waan ta'eef, obboleettiin tiyya osoo hin heerumne ittiin kan zinaa daladdu yoo taate. Sababaan isaa hoo? Fakkeenyaaf, sababa jaarsa kiyyatti heerumteef zinaa dalaguu dhiisti jechuudha. Maaliif, tiyya bicha gammadee jiraachuu hin fedhu, jaarsa kiyya. Isinillee haa gammaddu. Mee masaanuun siif maali? Anaaf jechuun hiriyyaa koo, haadha koo, waa hunda koo, obboleettii koo. Anaaf masaanuun waa hunda kooti. Wallaahi laazim, jaarsin irratti illee fuunaan hin jibbu, irratti illee na fuunaan hin jibbu. Addunyaa kanarratti waadaa maal seentee jirta? An jireenya addunyaa kanaa irratti waadaa lama qofa galee jira. Jaarsi irratti illee na haa fuudhu, narratti illee yoo fuudhe ni hin jibbu. Ofii heerumtee kaatee jaarsa kee ka biroo fuusisuu barbaadda moo jaarsa niitii biraa qabu irratti hidhattee masaanuu ta'uu barbaaddati? Jaarsi masaa dura fuutanii jirtanillee yoo na fuutan aadii rakkina hin qabu. Kan dura hin fuune illee na fuutee kaatee yoo narratti illee fuute aadii rakkina hin qabu. Maaliif garuu ka jaallatteef? Masaanuun takka takka wallaahi riskii qabdee dhufti. Masaanuu jechuun wallaahi kennaadha. Maaliif jennaani, riskii ofii nyaatti. Nam kamiinuu taanaan riskii nyaatti. Dhaamsati dhaamtu maaltu jedhame as keessatti? Masaanuun hin jibbinaa, ijoollee shamarranii. Yeroo baay'ee maal jedhu mee ijoolleen shamarranii faantu fuula miidiyaa kanarratti yookaan yeroo nuti amma kee jiru kanarratti keessatti maal jedhame? Yeroo baay'ee masaanuu, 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 maal masaanuun maal si gooti? Masaanuun shamarraniif maal taate? Isiniif maal taate? Mee maal isinii taate jettan? Masaanuu jechuun siif gaachana kan keetii, dawoo kan keetii, waa hunda kan keeti. Masaanuu ibaadaa qabdu yoo si dhufte focus gootee yoo ilaaltu, wallaahi waa hunda kan keeti. Kanaafuu masaanuu hin jibbinaa, ijoolleen dubaraa. Masaanuu Rabbi haalaaf amala tolche yoo jiraatte ta walii galtaniin jechuudha. Ati ni jaallatta, gaa'ee kasi jaallattu siif habuusu. Ana biratti walaa kabaja guddaa qabdi. An garuu heerumee argine. Masaanuu jaarsa masaanuu qabutti yoo heerumte yookaan jaarsi kee yoo sirra fuudhe, mee akkami mee ati? Masaanuu yoo itti heerume, wallaahi masaanuu akka lubbutti jaaladhu takka inni beektanii tan akka ajaa'ibaa takka ittiin jaaladhu. Kan akka akka ajaa'ibaa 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 lubbuu tiyya caalattiin dabarsee si jaaladhu. Masaanuu akkasii Rabbiin itti na haa fidu isiniin jedha. Aamiin, aamiin. Masaanuu ni jaaladha. Warra akka kiyya masaanuu jaalatanii jirtanii, wallaahi laazima masaanuu ni jaaladha jireenya tanarratti. Ayyee, atillee ni jaallatta, isiin illee kasi jaallattu haa taatu, nutillee isin jaallanna isiniin jedha. Galatooma, itti bohaartan irraallee tarii waa hubattan jedhee yaada. Galatooma, viidiyoo biraa walitti deebina.